Mootummaan biyya keenya Itoophiyaa rakkoo keessaa baasuu danda'u eenyu akka ta'u hubanneerraa kanaatiif eenyuun akka fillu ni beekna jedhan abbootiin amantaa. Mootummaa dimokiraatawaa ijaaruutiif guyyaa filannoo bakka itti argamuun sagalee keenya ni kenninas jedhaniiru. Shimallis Daanyee dabalata qaba. Baroota darban keessatti nagaa fi tasgabbii biyya kanaa wantoota dhorkan keessaa inni tokko filannoo haqaa fi iftoomina qabu gaggeessuu dhabuudha. Itoophiyaan seenaa hiree ishee uummata ishee murteessuuf taasiftu keessaa filannoo waan ta'eef bara kana sirna hawaasaa biyya kanaaf ta'u lafa qabsiisuuf lammiileen ishee kaardii filannoo fudhachuun sagalee kennuuf deemu. Yeroo filannoo hawaasni eenyu akka filatuuf dursee hubannoo kan gonfachaa ture ta'us mirkanaa'ummaan isaa haalan sagalee kennuun dirqama lammummaa ba'uu isaa kan ibsamudha. Amikoo yaada abbootii amantaa irraa fudhateen mootummaa biyya kana rakkoo irraa oolchuu danda'u hubannee jirra waan ta'eef eenyu akka filachuu qabnu ni beekna jedhaniiru. Filannoon hiree keenya murteeffachuuf guyyaa sagalee itti kennamu bakka buufata filannootti argamuun filachuun dirqama hunda keenyattis jechuun himan. Eenyuun akka filannoo beekna jechuudha ammani. Eenyu jijjiirama akka fide, eenyu biyyattiidhaaf nagaa akka fide, eenyu biyyattii kanaaf rakkoo irraa akka buusee hin beekna waan ta'eef quba keenya dhannee raannee gaafa sana halaannu ashaaraa keenya keessatti halaannuun jedha. Jijjiirama jiru kana laalchifnee nama kana namni filatuu fi jijjiirama inni fide laaleedha. Abalu filadhu jennee hin dirqinu akka mana amantaatti ammoo bu'aan inni fideef jijjiirama waggaa 8 kana keessatti dhufe kan silaa otoo waggaa 16 waggaa 20 ta'e maaltu dhufa akka jiru ni barsiisna. Namni kalmara laaleeti waan isaaf bu'aa qabu tokko filataa jechaadha. Biyya keenyatti guddina amma argameetti fufsiisuu kan dandeenye waliin taanee tumsuu qabna kan jedhan abbootiin amantaa kunneen barbaachisummaa filannoo beeknee abbootiin amantaa yeroo filannootti gahee isaanii baachuu qabu jedhaniiru. Filannoon keenya filannoo nagaa, filannoo barakaa, filannoo dubbii tokko of keessaa hin qabne akka nuu ta'u rabbii guddaa irraa hawwina. Filannoon kun baay'ee akkaan waan barbaachisaa waan ta'eef kana keessatti immoo abbootiin amantaa gaheen isaanii nageenya labsuu, nageenya dubbachuu, akkaataa itti biyyattiin nagaa taatee nagaadhaan itti fuftee raattee jijjiirama amma argamsiisaa jirtu kana, guddina amma argamsiisaa jirtu kana, bu'aa amma argamsiisaa jirtu kana akkasii itti fuftu gochuudhaaf gaheen abbootii amantaadhaa waan guddaadha jechaadha. Gaheen abbootii amantaadhaa nageenya buusuu keessatti, rabbiin kadhachuu keessatti, rabbii fi ijanii raatanii biyyattii nagaa gochuu keessatti, biyya kana gara guddinaatti jijjiiruu keessatti ga'ee guddaa iddoo guddaa qabu. Mootummaan kana beekee bakka kanatti nu waamee rabbiin kadhadhaa jedhe waan ta'eef wanni kun baay'ee na gammachiisee jiraan isiniin jedha. Namoonni kaardii filannoo filatan kuni wanni kuni baay'ata guddaa itti ba'ee akka waan kana hin qisaasessine akka waan kana guyyaa filannoo sanii yoo sargiilee qabaatanii akka wanni sargii sun kana biraatti darbu akkasumatti illee yoo karaallee imala deemanii akka karaa gara biraatti guyyaa biraatti dabarfatanii waan kana milkeessanii hadaraa dhaabnaa hin barsiisnaa dhaamuu qofa miti dirqama irra jiru bahuu nan yaada jechaadha. Kaardii filannoo fudhannee osoo sagaleen kennin hafuun akka amaanaa biyyaa nyaatetti ilaalama waan ta'eef kaardii fudhannee sirnaan fayyadamuun ijaarsa biyyaaf sagalee haa taanus yoo san dirqama biyyaa fi birmadummaa keenyatti kabaja horras jechuunis akeekaniiru.